warra oromiyaa keessatti uumamee jira gootichi oromoo acaaluu hundeessaa wareegameera ummanni haala kanaan finfinnee keessatti walga'ee haala isa dhageessisaa jira soosaan baay'ee nama gaddisiisa acaaluu haala nama gaddisiisatu warra oromiyaa keessatti uumamee jira gootichi oromoo acaaluu hundeessaa wareegameera ummanni haala kanaan finfinnee keessatti walga'ee haala isa dhageessisaa jira soosaan baay'ee nama gaddisiisa acaaluu haala nama gaddisiisatu warra oromiyaa keessatti uumamee jira gootichi oromoo acaaluu hundeessaa wareegameera ummanni haala kanaan finfinnee keessatti walga'ee haala isa dhageessisaa jira soosaan baay'ee nama gaddisiisa acaaluu haala nama gaddisiisatu warra oromiyaa keessatti uumamee jira gootichi oromoo acaaluu hundeessaa wareegameera ummanni.